بسم الله الرحمن الرحيم. Haya. ومعنى الإيمان بالرسل. بالرسل. Hiikkaan ergooletti amanuudha duuba. اعتقاد. Teerra 11 ka jenne san yaa'e saniin itiqaadu jechuudha, yaaduudha jechuun onneedhatti guduunfatanii hidhatuudha duuba. أن الله. Anna Allah Allah yaa'e. تعالى. Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een duuba. أرسلهم. Ergoolee sanni erge duuba. إلى الخلق. Gara uumamatti erge etteeni gara uumamatti erge yaa'e. ونزههم. Gara naasee kanatti erge etteeni gara jinnitti illee numa erge. Haroo ergooleen namarraa jenneeti jirra. Nabi Aadamis nama gaayi. Akkuma san Nabi Nuuhitti sitti aane. Dubbiin takkasiiti jennaani. Keenyuma kanaan bulti jennaa jinni. Kan Rabbiin qaceelchuu duraan sa'adaa dabarsee gaa amantee muslima taatee haa. ونزههم. Wanazzahahum. ونزههم. Ergoolee sanni qulqulleesse duuba. من kulli aybin, cufa aybirraa, cufa nuurirraa yaayi, cufa duuba jechuun aybirraa waan namni silaan itti arrabsamu, cufa aybirraa isaan qulqulleesse yaayi. ونقص. Cufa hir'inarraa isaan qulqulleesse, cufa hir'inarraa isaan qulqulleesse. Bar waa nama laafuu miti jedhan, bar cicciminni jedhan. Nabi Muusaa mee yogguu as fudhannu fawakaza Muusaa faqadaa alee jee, taaruma takka akkanuman laan akkanuma dhahe, bar achuma keessaa baate. Ispoortinyaan fedhe akkanaan jiru, bar akkanuma dhahe hanguma ha bar Rabbi jalaa nu haa baasu hajaan. Amma Nabi Muhammadii kiyyaas yoo heddummaatanii irra injifatan malee bar hin danda'anii takka dhageesse, yoo daguu fa'aatti isa qaban malee. Atis akkasumatti namaa waliin tumne, takka nama wal tumuu baatti malee dhabanne. Baay'ee jedhee asii galee warra hadiisi. Ganti aannan guurateeti wanni hujuba bakka waa gabbaran kanatti deeman. Dhiiraa dhala. Garam yaatan ba? Gamana kana aawu maalitti yaana? Aawu Rabbi isin haa godhu, garam yaatan isin? Saa aawu Rabbi isin haa godhu jaahu. Wahaabicha ilma harreedhaa. Hogguu as oolatan lafumatti hin guure jee, akkuma jiran nama. Lafumatti hin guure jee. Lafumatti hin guure, hogguu lafatti guuree guuree jiru amma dhalaan natti as olee jiru dhagaa guuratee. Aannan harkaa qabdi. Dhagaa akkanumatti dhahee wanni godheeti aannanii hojii. Aannan gaafa waan akka qabee kanaa deemu qabee caccabsa. Kanatti ani irratti kan deematu jira wal seenne. Aya isaas ni tume, qabis irratti caccabse, aannan nu balleesse jebo. Isaan nam jedhamu nam torbaatu lola seene. Badhukkeessanii achi yaasan. Yaasanii halkan deemanii gubawwan sana. Booda mangistiin warra ni qaqqabde duuba. Haaya, mangistuma dargii tana wanni tana bartamaan boodaa tana. Haaya, gaafa yaade kana akkasitti nu qaqqaban, yogguu nu qaqqaban, maaliif waan ummataa jalaa wanni gootan, isin mirga ummataa dhiibdan? Maal dhiibne nuti? Ummatumaa mirgi isaanii akka kabajamu Rabbi biratti huquuqa bareeda argatanii Rabbi isaanii biratti akka kabajan goote. Kun immoo yoo mangistii taate la laala akkatti sobdii harkaa booda mangistii gabbaruu malee, Rabbii keenya tokkicha isaanii gabbaruu malee, abadan gaa nuti gaa taabotaa fi maarijoon qabnu warri saniiti sanuma gabbaraami isinii wajji. Kuni maali dilli kun duuba? Maallaqni asitti yaa'aa jira, namni gibira kafalee kafaluu dadhabe, akkam goon? Abeet abeet, waraanumaa isin kennan albaasaa nun jedhan. Yaa warri hulaa hulatti seenne guurre jedhu, ulee uleedha. Aya, ganaa achitti yaatanii jenneen mangistii gabbaruu malee. Gabbara biraa maal ooftanii? Asiin deemne jedhe. Yoo Rabbii malee jenne gallaalti dubbiin eegala. Yoo isaan kana jabeessaa jenne itti jabaa. Waraana burreen nuu kennaa ifirraa hawa wanni tiirri asli. Haya warra afaan beeku wajji. Saadiquuna. Haya akkasii irratti cabsine jee asii takka saadiquuna. Saadiquuna. Dhugaa dubbatuudha jaratti yaayi. Fiimaa akhbaruu bihi. Waan isaan odeessan keessatti, waan isaan odeessaniin keessatti dhugaa dubbatuudha yaayi. Wa ma'na al-iimaani biyawmi al-aakhiri. Hiikan guyyaa aakhiraadhatti amanu guyyaa addunyaa kana birraa boodatti guyyaa qiyaamaa sanitti amanuudha yaayi. I'tiqaadun. Guduunfatuudha duuba. Wujuudahu. Onnetti guduunfatuudha duuba itiqaadu wujuudihi yaayi. Wujuudihi. Argamiinsa guyyaa sanii onneedhatti guduunfatuudha. Wa itiqaadu mashtamala alayhi. Wa itiqaadu mashtamala alayhi. Waan guyyaan sun irra marse onneedhatti guduunfatuudha ammas. Min su'aalin. Min su'aalil malakayni. Min su'aalil malakayni. Gafii duuba nakiirii munkarirraa yaa'ii. Wa na'iimil qabri. Akhiiraan sadarkaan tokkoffaan isiisan jedhani. Gaafii nakiirii munkarirraa yaa'ii wanni irratti marse suni. Wana'iimil qabri. Wana'iimil qabri. Qananii qabrirraa haala ta'een duuba wanni inni irratti marse suni. Wa'azaabihi. Qixaaxa duuba gartanii gaariidha. Isarraa qanii ta'e duuba wanni guyyaan aakhiraa irratti marse. Walba'thi. Kaafamiinsarraa qanii ta'e duuba. Ba'dal mawti. Eega du'iinsatti. Walhisaabi. Qoratamurraa qanii ta'e gaafatamuunsarraa qanii ta'e duuba. Walmiizaani. Ammas miizaanarraa qanii ta'e mazzanamurraa hojii yaa'ii guyyaa qiyaamaa. Wasiraatin mallee jechuun siraatirraa qanii ta'e jechuun warra baansanii. Waljannati wannaari. Hayyee warri gaa Rabbiin gaa amantaan achuu amantaa kenneef irra baakuun achumarraa itti kakkukkufa. Wantoonni nama qopheessus jira yaa'ii wajannatin mas jannatarraa qanii ta'e haala ta'een duuba. Wannaari. Ibiddarraa haala ta'e wanni inni irratti marse suni yaa'ii. Wama'na al-iimaani bilqabri. Bilqadari. Bilqadari. Hiikaniin gartee qadaratti amanuudha. Qadaraa shanan jennee kaasuu sanii. Hiikan gartee maa qadara shanan sanitti amanuudha yaa. I'tiqaadun. I'tiqaadu yaaduudha takkaa guduunfatanii hidhatuudha onni irratti. Anna Allaha ta'ala. Anna Allaha Allaha. Ta'ala. Allah sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'i. Qaddara al-khayr. Qaddara al-khayra jennaani waan gaarii ta'e illee duuba firduma godhe duuba yaa'i. Washarra. Hamtuullee firduma godhe duuba sa'adummaa fi shaqaawaa yaa'i. Qabla an yakhluqa. Qabla an yakhluqa al-khalqa. Qabla an yakhluqa al-khalqa. Uumama uumuudhaan duratti duuba. Wa anna jami'a. Wantummaan khayrii ta'e wanni sharrii ta'e illee guutumattullee gaa sambicha illee osoo hin ta'in. Qabla an yakhluqa al-khalqa uumamoota uumuudhaan duratti yaa'ee. Wa anna jami'a al-kaa'inaati. Hayyee uumamoota uumuudhaan duratti yaa'ee. Sama walii fi dachii immoo uumuudhaaf amata 50 hafe jedhani. Qadarri guddaan sadarkaa lamaan irratti jiru jechuudha akka sana. Wa anna jami'a al-kaa'inaati lolummaa keessa barreessuu isaa. Wa anna jami'a al-kaa'inaati. Cuftee duuba wantoonni argamtuu taate. Biqadaa'ihi. Firdummaa isaatiin duuba. Wa qadarihi. Qadaruma isaatiin duuba. Wa iraadatihi. Fedhinnuma isaatiin duuba malee. Wanti duuba akkatti argamu numa hin jirre. Ma'ana al-islaami wal iimaani.